Fedhiin dhiiraa yoo fedhiin dhalaadhaa yoo irra caale kan dhalaa fakkaatu dhalti kan Maaliin dhalaa fakkaatu? Kan isii fakkaattu. Ka ja- Dargaggummaa kee waggaa meeqatti ture kan jaallatte? Gaafa ta jaalannu faa yaamanu ka goonu waan dheertu foonee taate faa fooneeti miilatti fidi jennaan. Dhiirti yoo haati manaa caalte intala yoo abbaan manaa caale gurba. Kun sirriidha. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarra. Hallayyaa boollarraa boolla boolla hallayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. Hallayyaa bool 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 boolra. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee maal jechuudha? Waan kana naan gallee kam. Irra si deebi'u sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee maal jechuudha? Gaafa rakkoo baanaan na irraanfatte. Nama gartee gaafa rakkoo si yaadatee gaafa reegee rakkoo keessaa si baate rakkoo keessaa bahe si dhiisee si biraa deeme. Nama akkasii maal jennu mee? Suni nama si gane jechuudha. Gantuu jenna? Gantuu jennaan. Gaaffii tokko hareefu tokko. Ati eetoo irran si deebi'a. Gaaffiin lammaffaayi abbaan manaa fi haati manaa hogguu walitti adaaman yookiin wal qunnamtii saalaa godhani yoo dhiirri irraa ho'e yookiin wal fedhii wal qunnamtii saalaa kan dhiiraa yoo caale dhiira dhalchuu yoo kan dhalaa caale dhalaa dhalchuu jedhu kun dhugaadha. Fedhiin dhiiraa yoo fedhiin dhalaadhaa yoo irra caale kan dhalaa fakkaatu dhalti kan dhalaa fakkaatu? Kan isii fakkaattu kan haadha manaa fakkaattu kana dhalti. Yoo immoo abbaan manaa kan roogu ta'e kan abbaa manaa fakkaatu dhalti. Dhiira dhalaan jennee fakkeenya isii. Fakkeenya malee dhiira dhalaa miti. Ee fakkeenya isiiti fakkeenya yoo isa inni irra oowwe isa kan isa fakkaatu dhalti. Amalaan isa fakkaatti moo maaliin? Uumamaanis isa fakkaatti. Hundumaan isa fakkaatti. Hundummaan isa fakkaatti. Fakkeenyaaf namni tokko dhiira akkamitti dhalcha dhalaa immoo akkamitti dhalcha? Dhiira akkamitti dhalaa? Akkamitti dhalcha dhalaa? Akkuma tokko dhalaan kaa. Ilmoo immoo akkuma akkuma tokko dhalta. Fakkeenyaaf waa tokko jira hawaasa keessatti waan baratame. Abbaan manaa fi haati manaa hogguu wajjin ciisanii haati manaa yoo fedhiin caalte Abbaan mana yoo dhiirti yoo haati manaa caalte intala yoo abbaan manaa caale gurba. Kun sirriidha. Kun dhugaadha. Dhugaa dhugaa dhugaa. Dhugaadha waan kuni mee? Dhugaa dhugaa. Ibsimee ibsimee sirriitti. Dhugaadha yoo abbaan manaa caale dhiiraa dhalata yoo haati manaa caalte dhalaadha jechuudha. Kanaafi abbaati manaa yoo caalte dhalaadha jechuudha. Kun sirriidha jechuudha. Sirriidha. Aya. Nagaya. Gaaffii yaada tokko jira. Jecha jecha tokko jira. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee maal jechuudha? Halle. Natti. Tujjaarraan na irraanfattee gaafa rakkoo san na yaadattee. Tujjaarte jechuudha. Na irraanfattee. Maaliif irraanfatte laata? Tujjaarraan irraanfatte ka rakkoo. Akkasuma. Ishi qabaa jecha tokko jira. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee maal jechuudha? mee? Sun jaalala kaa. Sun jaalala kaa. Ajaa'iba gootu. Ay, so maaluma taate. Tana naa si ibsa. Ee kiyya dhaloonni aanaa baddannooti. Kiyya doktartichaa kan dhufee na gaafate magaalaa Arattanyaa keessa gaafa tokkoof gaafa seenaa sii taatu deebiteetiin si hima addunyaa kana keessa. Kun jaalala areemma? Gaaleefi. Ay. Tole ishi gaaffii itti aanu. Hawaasa keessatti wanti baratame jira. Dhiira akkami gama fayyaatiin dhufanii dhiira dhalchuun barbaada, an dhiira dhaluun barbaada akkamittiin dhiira dhalaa. Dhalaa dhaluun barbaada akkamittiin dhalaa dhalaa jedhu maal mee kanaafi hawaasa keessatti wanti baratame maal? Keemikaalli isaa uumama ganama duraa hanqate kaa. Keemikaala isaatiitu uumama ganama duraa hanqate dhaluu dhabuu isaa dhiira ta'uu fi dhalaa ta'uu isaa rabbi biraa deebisaan nu biraa. Fakkeenyaaf waan takka jira beekte fakkeenyaaf abbaan manaa fi haati manaa hogguu walitti daamani yoo haati manaa fedhiin ishee abbaa manaa caale dhalaa taatii. Bisiidhaan nyaata guddisuudha kaa kanaafuu. Maal siite dhaggeeffadhu yoo fedhiin dhalaa ka dhiiraa caale. Kan dhiiraa caale walqixa dhufuudha. Yoo dhaggeeffadhu yoo fedhiin dhiiraa kan dhalaa caale dhiira dhalchuu yoo fedhiin dhalaa immoo kan dhiiraa caale dhalaa dhalchuu jiru. Kun dhugaadha? Soba. Soba gamtummaa keessa hin jiru kun hawaasa keessatti argamee hin jiru. Yoo dhiigni qallatee dura kurumbaa nyaata jabeessisa salwaan akka salaxaa dinnicha maangoodha kana kana hedduudha jira miti. Maaliif gargaara kun? Baay'ina dhiigaati. Baay'ina dhiigaati. Nyaata irra kan hogguu nyaatte waan fidu inni nuuni beekaa miti. Kanaafuu waan gaggaarii boodarra ni dhalta. Tole ishee. Bara waggaa meeqatti meeti kan jaallatte? Ana ani eegaan uumame ilmaa jaalalumaan mataa addeesse. Yeroo amata meeqaa jaallatte meeti? Ani immoo Dargaggeessa taate. Dhaladhee ammata 12tti barnootumaa irraanfadheetiin arrabaan na ulfaate ummaa too harma jaalalaatiin godhe jeenga. Mee yeroo jalqaba jaallatte akkamitti jaalala kee ibsiteef? Jaalala kaa. Shaggooyyee takka akka adamaa dhundhira naa kaaya. Niin dandasamoo. Sagaleen jedhame. Burqaan madda jaalalaa kan inni ittiin dandasu amma narraa raawwatee dura akkamittiin kaasa duuba. Mee jaalalli bara keessanii bara kanaa maal fakkaata? Barri kiyya haaree dhugoomsaadha. Akka xuuxxoo mandariinaati. Fannoo nama fudhachiisa. Adeemsa isaa waan inni itti himu hin qabu. Akka aananiitti gaati walii gannaqamee jira addaan baasuun na dhiba akkam gootaree dubbii kana. Kottu kottu. Haya. Jecha tokkoon jedha jecha sana na dudduuba deebitee jetta. Tanaan booda doktaraa miti haakima geessaa addunyaa hangaa Itoophiyaaf uumame si tahee fayyaa kiyyaa'u si biratti hin barbaadame amma tatanaa siin naa beekaa burqaa madda galii isaa. Eshi. Siinin raawwachiisa. Ayyee maal seete? Dhalaadhaaf dubartootaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dhalaadhaaf. Dhalaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dargaggeessa jenna. Dargaggeessa jenna wayiin dardara jenna. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfatte maal jechuudha? Yaada seenaa keessatti yaada yookaan yaada hirkoo yaada yaada fudhatama qabu yaada hubata ittiin shaakala mataa namaa namni gaafii si gaafate yaada fakkeenyaaf si dabarsanii jiran irratti hundaa'uudhaan namni itti ofitti amantummaa deebisaa dandeessu ni danda'a. Hawaasa keessatti abbaa manaa fi haati manaa haati manaa yoo abbaa manaa irra fedhii wal qunnamtii saalaa qabaatte yoo caale dhalaa dhaluu jedhu. Yoo immoo abbaan manaa immoo haadha manaa irra caale dhiira dhalchuu jedhama. Kun dhugaadhaa? Kun dhugaadha dhugaadhaas dhugaa mitiis niin jaan akka kiyyatti. Niin falmaan garuu an. Garuu dhalaan fedhiin dhiiraa namni wal caaluun waanuma jiraati. Bultii irratti namni tokko miti. Takka fedhiin kiyya kasii ni caala kasiitis kiyya ni caala ammas. Kana waan ta'eef san deebisaan isaa nama akka mataa kiyyaatti kan hin dubbadhu yoo inni ta'e. Dhugaa moo dhugaa? Soba soba. Soba. Confuse nu gootee bara. Filosoofii baratte. Dhalaa fi durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dhalaadhaaf durbummaa dhiiraaf. Dhalaadhaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dhiiraaf dhiiressa. Dhiiressa. No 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 no. Kanaaf dhalaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf dhiiressaa jenna. Dhiiressaa qabda ree? Dhiiressa. Dhiiressa. Deebisaa dhiireessaadhaa sana hin qabu yeroo. Tole jecha gaaffii lammaffaa sin gaafadha. Sila gaafadheen ture ishee. Fakkeenyaaf abbaan manaa fi haati manaa tokko dhalaa yoo dhaluu barbaadan maal gochuu qabu? Dhiira immoo yoo dhaluu barbaadan maal gochuu qabu? Gaaffiin jajjabdu. Abbaa abbaa manaa yeroo jabaate gurba lala. Haati manaa yeroo jabaate. Maalirra yoo jabaatte? Maaliin yoo jabaatte? Dhiiratti. Dhalaa fi dhalaan dhiira wajjin wal hin geenye durbummaa qabdi jedhamti miti? Dhiirri dhalaa wajjin wal hin geenye maal qaba jedhama? Dardarummaa. Dardarummaa? Dardarummaa. Inni inni silaa dhiiressaa jedhe. Dhiiressaa jedhama. Dhiira jaama. Dhiira kan iyyuu maal? Dhiira isaan jaama. Dhiira jaama malee. Dhiira jaama. Eh. Dardarummaa moo dhiira jedhama? Dhiira jaama. Dhiira jaama. Ishi waan tokkoon jedhaa na faana jettu. Allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa. Allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boolla boolla hallayyaarraa. Irra deebi jedhe. Hallayyaa boollarraa boollarraa boolla hallayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boollallayyaarraa. Hallayyaa Hallayyaa boollarraa boollarraa boollallayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boollallayyaarraa. Haa ta'u jedhame. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. Hallayyaa bool boor boor boorra boolla hallayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaa. Akkam. Naguma? Nagaa. Eenyu maqaan kee? Muhammad Aliyyiin jedhama. Muhammad Aliyyi. Gaaffii lamaan sadan tokko si gaafannaa, gaaffii keenya deebisuuf eeyyamaadha. Yoo na mijjete. Tole. Gaaffiin jalqabaa jechama tokko jira afaan Oromoo keessatti. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee, maal jechuudha? Akkas jechuun gaafa rakkoo baanaan na irraanfatte jechuun. Irra si deebi'u? Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan na waammattee rakkoo baanaan na irraanfatte. Kana jechuun garuu xiqqoo natti ulfaata. Garuu rakkoo keessaa baanaan na dhiifte jechuudha. Rakkoo keessaa baatee si dagatte? Akkas jechuudha na fakkaata. Galatoomi. Waan tokko waan baratame jira. Abbaan manaa fi haati manaa tokko erga ol fuudhanii dhiira akkamitti dhalchuu, dhalaa immoo dhalchuu barbaade namni tokko dhalaa immoo akkamitti dhalcha? Garuu akka saayinsiin jedhutti yeroo X fi X waliin dhufe, waliin X fi X dhufe waa'ee taa'ee jira. Garuu Y fi X yeroo inni dhufe. Beektaa, saayinsiin saayinsii osoo hin taane hawaasa keessatti waan baratame tokko jira. Abbaan manaa fi haati manaa hogguu walitti daaman yookiin wal qunnamtii saalaa godhanii, yoo haati manaa abbaa manaa caalaa ooyituu taate wal qunnamtii saalaan dhalaa dhalchuu, yoo abbaan manaa immoo irra oo'e yookiin yoo abbaan manaa irra caale dhiira dhalchuu jedha. Kun dhugaadha? Dhugaadha, garuu akka hawaasa keessaatti dhugaadha garuu. Dhugaadha waan kun? Maal jechuudha mee akkas jechuudha? Akkana jechuun maal na fakkaata, yeroo isiin fedhii irra qabdu dhiiraa dhalataa jira. Yoo inni immoo irra qabaate dhalaadhaa jeeti dubbatan. Kana ni deeggarta? Garuu saayinsiidhaan yoo deeggarame malee hin deeggaru. Okay, ishi. Dhalaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dhiiraaf moo? Dhiira dhalaaf dubrummaa jenne dargaggeessa. Dhiiraaf dargaggeessa? Dargaggeessi hundumtuu durbummaa qaba? Garuu kana hin beekne gaaffii kana. Gaaffiin jala tokko hin jedha, irra deddeebitee jetta. Allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa allayyaa boollarraa boolla allayyaa irra deddeebi jedha. Allayyaa boollarraa boollarraa boollarraa. Allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa. Allayyaa boollarraa boollarraa. Allayyaa boollarraa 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 allayyaarraa. Allayyaa boollarraa boollarraa boolla allayyaa allayyaa boollarraa boolla allayyaarraa. Boolla allayyaa boolla allayyaarra allayyaa boollarra. Thank you, galatoomi, mataa nu goote. Dhalaa fi dubartootaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenna? Dubrummaa dhalaa yoo jenne dhiiraan maal jenna? Jechuun dhiiraan dargaggeessa jennaani. Mee yeroo dargaggummaa kee waggaa meeqatti ture kan jaallatte ati? Ani waggaa jaba waggaa 10, waggaa 10 jaaladheen ture jechuudha. Dargaggummaa kiyyaa waggaa 10 jechuudha. Waggaa 10tti jaallatte? Waggaa 10 jaaladhe. Wallee amata 10tti moo? Lakki, jechi kee amata 10 hanga dargaggoo keessa jedhee jaalalatti jaalalatti kaa. Mee yeroo sana jaalala keessanii akka ammaa bilbilli hin jiru, maal gochaa turte, akkamitti ibsaa? Akka godhaa ture gaafa keenya gaafa ta jaalannu faa yaamanu ka goonu waan dheertuu foonee taate faa fooneeti miilatti fi dhiyennaan ifitti isitti miila ifi dhiyennaan manaa gubaasu keenya mana fuutee oguu namni rafe fuutee qaawaan haadha dheeraa san gabbaafti gabbaaftee rafti, oguu deemaa dhufne waan san qabnee hirkifne kaate. Yoo guubsa wanta sana harkistu kaati. Harkote kaate kaateeti dhuftee ulaa banti, ulaa duubaan ciiftee biraa qotti jechuudha. Fudhattee baddaa jira saba. Baddaa jechuudha. Aboo jaalalti wallahi bara keessa na. Hin dubbatin, bakka keenyaa hin jiru bakka. Amma bare bakka teessu si yaamtaa si dhufti mire gaafas yoo achi jiraattee yoo deemtee dheeyitee halkan tuyte malee si hin dhageessu jechuudha. Baay'ee namatti tola. Haa ta'u, gaaffiin baay'ee Jecha tokko jedhan afaana jetta. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa jedhame. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. Ayyee abbo galatoomi. Gaafa waan biraa yaada dabaltu qabdaa? Yaadaan dabalu amma ammaaf hin qabu. Jaalalli durii moo amma jira jettee yaadda? Jaalalli durii irra jira. Jaalalli duriif jaalalli ammaa garaagarummaa isaa maali? Amma jaalala beekanii alatti amma wal jiiwwan akka fedhan ta'anii waliin wanta ta'anii jaalalti amma faayidaan qabdu ta dur jechi isa miti jaalalti. Kanaaf jaalalli durii wayya jechuudha. Durii wayya dhugaa ka durii wayya. Anumaaf ka durii wayya. Galatoomi abbo. Galatoomaa isin. Kitaaba si laadda godhe. Ayye. Nagaa galata Waaqayyo. Maqaan kee? Maqaan koo Milkiisaa Kabbadaan jedhama. Okay, okay. Gaaffii si gaafanna. Jechama tokko jira, jecha tokko. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee maal jechuudha? Okay. Gaafficha yaa'u Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo shan waammattee rakkoo baanaan na irraanfattee. Sunqoo sunqoo jette maaramoo gaafa rakkoo na yaadattee rakkoo baanaan na irraanfattee. Sunqoo sana yaa'u sunqoo sana rakkina sana bira darbinaani rakkina sana bira darbinaani na irraanfatte sooromnaan na irraanfatte na dagatte jechuu ishiitiin. Mee waa takka jira. Abbaan manaa fi haati manaa tokko dhiira dhalchuu yoo dhiira dhaluu yoo barbaadan maal gochuu qabu? Dhalaa yoo dhaluu barbaadan maal gochuu qabu? Dhiira dhalchuu yoo barbaadani jalqaba irratti waaqatu namaaf kenna. Dhiira dhalchuu fi dubara dhalchuu namni jaalatee dhiira dhalchu jaalatee dubara dhalchu. Jechama baayoloojiin yaa'u kutaa gadaanaatti bifa baranneetiin namni itti yaadee bifa barnootaatiin dhalchuu danda'a waan jedhamu malee namni jaalatee. Waan tokko jira hawaasa keessa. Fedhiin haadha manaa kan abbaa manaa yoo caale yookiin wal qunnamtii saalaa irratti yoo abbaa manaa caalte dhalaa dhalataa jedhama. Yoo immoo abbaan manaa immoo caale dhiira dhalchaa jedhama. Dhugaadha kun? Jechama malee dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a. Tole, dhiiraaf dhiirummaa, dhalaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf maal jenname? Dhalaaf durbummaa yoo jenne dhiiraaf isa kanallee wanta hin beekne. Allayyaa boollarraa, boolla allayyaarraa, allayyaa boollarraa, boolla allayyaarraa. Allayyaa boollarraa, boolla allayyaarraa. Irra deddeebii jedha. Allayyaa boollarraa, boolla ayyallaarraa, allayyaa boollarraa, boolla ayyaallaa, ayyallaa boollarraa, boolla ayyallaarraa.